kemudian kami jemput ada waktu terkini akun televisi yang marah Sagantaa Afaan Oromooti. Odu arab jenis kawan negeri anda, odu kan nevalin anfayira mamooti. Hukantoni motuma olano hara mudaman anna irra bilisatani ummata isani akkata jalanif mumme ministera Abiy Ahmed ubachisan kanas kandaman lenji hukantota motuma hara mudamanif kenna ma juru irratida. Gabasi cikan tajira udu topiati Adam Said Tukindese. Mata dure bukunna hara dursumma tajajil tumman jirun hukantota motuma olano hara mudamanif lenji kennun egala mera. Jelka bilenji cara targamun erga kanda bersan mumme ministera Abiy Ahmed hukantoni motumma olano shakalli hannarra bilisataun Ethiopia fi ummatashe hakaan akkata jajila nif amaniru. Itana karana garanda yanura marag minorubben lebinnatim chambarn. Lebinnat lemimidi honan. Shakalun kanurra hinjiranne hannas nidabalata. Hanni shakallita. Namoonni hedduun gahumsa hedduu osoo qabanii shaakallii hannaan butamanii imala isaaniirraa kanafan ni jiru. Tatalfoo ka guzwaachoo yemmiqaru allu. Itoophiyaa keessatti dhimmoonni xiyyeeffannaan hin kennamneef hedduun jiru kan jedhan muummee ministeera Abiy kanneen mul'atan caalaa kanneen hin mul'anne irratti xiyyeeffachuun akka barbaachisus hubachiisaniiru. Kanneen owwaaraan uwwifaman qulqulleessuun akka hojiirra oolan gochuun ergama hoggantoota kanaa ta'uu akka qabus kaasaniiru. Gama biraatiin leenjiin kennamaa jiru kun beeksisuun kakaasuunii fi hojii gareef qophaa'uuf kan kaayyeffate ta'uu himaniiru. Leenjichi erga xumurameen boodas fedheen guddachuu waan beekan hojiirra oolchuu fi kutannoon hoggantootarraa eegamas jedhaniiru. Doktorinnaa bichaa'uun, limdi bichaa'uun, yeqooyye sultaan dimee bichaa'uun. Doktorummaan qofti, muuxannoon qofti, umuriin aangoo dheeratee qofti kaka'umsaan yoo hin deeggaramne gara milkaa'inaatti waan nama hin geessifneef namni akka kaka'uuf akka dadammaquuf waliin taane waan guddaa tokko hojjechuu dandeenyaa jedhee akka yaaduuf kakaasuun murteessaadha. Inni biraan immoo hammamiyyuu kaka'umsaa qabaattanii hammamiyyuu beektan miirri gareen hojjechuu hamma hin jiraanneetti biyya barbaannee milkeessuu hin dandeenyu. Hoggantoonni haaraa muudaman walta'insaan Itoophiyaa gara guddinaatti akka imaltu taasisuun akkarraa eegamu kan eeran muummee ministeera Abiy guddina Itoophiyaaf bu'uura kaa'uuf haa hojjennu jechuun dhaamaniiru. Haala kanaanis Itoophiyaa deeggaramurraa gara biyya deeggartuutti jijjiiruun akka danda'amu ibsaniiru. Shaakalli hojii itti fufiinsaa qabu, bu'aa qabeessummaa itti fufiinsaa qabu, hojii raawwanneen nun gaheera. Yoo hin jenne shakkii tokko malee Itoophiyaan kan hin tuuqamne fageenya dheeraa imaluu kan dandeessu kan deeggaramtu osoo hin taane biyya deeggartu gochuun ni danda'ama. Yemmitirradaa saattoon yemmitirradaa agar maadraga ni jiraatu. Leenjii guyyoota shaniif kennamu kanarratti ministeeronni ministeerdeetonni akkasumas afayyaa'iiwwan mana maree lamaanii argamaniiru. Itoophiyaa dhiibbaa biyya alaa qolachuu kan dandeessisu hojii dippiloomaasii qindaa'aa fi guutuu ta'e hojjechuun akka ta'e itti aanaa muummee ministeeraa fi ministeera haa jaalaa obbo Dammaqaa Mokonnin hubachiisan. Gabaasichi kan tajaajila Itoophiyaatti Alamuu Balaay. Hojjettoota ministeera dhimma alaa, ambaasaaddaroota, dippiloomaatotaa fi dhaabbilee waamamtootaaf leenjiin hubannoo cimsuu marsaa lammaffaan kennamaa jiraachuu ibsameera. Sirnicha irratti argamuun ergaa kan dabarsan ministeerri haa jaalaa Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonnin rakkoo Itoophiyaa mudatee qolachuuf hojii dippiloomaasii cimsuun barbaachisaa ta'uu himaniiru. Humnootni alaa hedduu biyyattii irratti dhiibbaa olaanaa taasisaa jiraachuu eeruun hojii dippiloomaasii kana qolachuu dandeessisu irratti hojjechuun akka barbaachisu ibsaniiru. Yeezaman Itoophiyaa laa yaallawun caanaannaa yaallawun giffiti yaaldamo. Yeroon kun dhiibbaan Itoophiyaa irra jiruu fi dhiibinsi jiru karoorfachuun hojii dippiloomaasii keenya kan itti caallamne ololli sobaa kan itti heddummaa ta'e akka ta'e qabatamaan argineerra. Kanaafuu cimina nuti qabnu akka baay'atu Itoophiyaa karaa dogongora ta'een fedhii garaa garaaf oolchuuf humnoota sochaan qolachuuf caalatti waliin qindoomnee duula cimaa yerootti adeemsisnuudha. Hojii gaarii nuti hojjenne bal'isuun hojii dippiloomaasii amma itti caallamnee fi carraa nu darbe dafnee sirreessuun sochii guutuu ta'e keessa akkatti galu ni ta'am. Yee amallatutu asaraaroch tola bilan arraman yetamwallan kasakasi host yemmin gabaabbatu nu yemmiyona. Hojiiwwan gaggaarii hanga ammaatti argaman itti fufsisuu fi hojimaata yeroo waliin deemuu hin dandeenye immoo hambisuun akka barbaachisu obbo Dammaqaan himanii dippiloomaatonni hundi haala biyyaalessaa ardii fi idila addunyaa hubachuun milkaa'ina ergama itti laatamee bahachuu akka qabanis ibsaniiru. Wadamin fallagaw. Taliko
ለመሻገር ገረር ገመ በርባኑ ትጨውፍ ሰረርካ ጀልቀባረቲ ጭምን ከሶ ከኛ ቀበነ ዋኑ ትህረቱ ጉቱፍ ደንደሲሱ ዲፕሎማሲ ጭማፊ ሙለተ ቀባነ ሃልቲ ሶቾን ኡሙን በርባችሳም ማቴቶ ኮከሳባኔ ኡመተ ሚሌነ ዲበቶ ኮፍኩደኖ ለከሳ ጫራ ቀበሰ ታኔ ኢትዮጵያ በከቡኒ ያከሶቾኑ ፊ ሆጂ ሄዱ አከጀን ኑራ ካን ኤገሙዳ ናሙሰ ጋሪ ከናፍተው ቀባቹ ቀምና ናሙሰ ኡጉማ ከናፍተው ቀባቹ ቀምና የዋዱኔን ጅጅረማዱፉ ገውምሰ ከናፍተው ሆራቹ በርባችሳ ስርነዱሪን ቆፈደሙን ሂንደንዳሙ አመገውምሰ ሐራፍ ቆፓውን በርባችሳ በዶ ዘመን ብቻ ማራስ አይቻለም አሁን ለአዲሱ ብቃት መዘጋጀት ያስፈልጋል Kutalen hawasa godina gurage ana abasage nanawa batadale jiratan lamile garesh orkesa wayanin bukani magala daseter gamanif de gersatisani ya de gersichistil maman birri milyon la madukashaniti kantil mama muwato garafura drafis anga kesaniti debaniti de gersichkaniti fus ditera gabasni alamne azano akatanutriata Garange Orkesa Wayane Wagotan Sodomar Banif Waliti Din Salamile Ethiopiano Takutuf Fedin Ethiopianuma Akabaduf Halan Ojecha Turera Ethiopianoni Irreto Konkaun Awala Wayane Irreti Tokuma Ethiopiano Ta Ijarajru Kutalen Awasa Godina Gurage Lamile Isani Wallo Bukaanif Degersata Sun Isani Agarsistu Yada Kanati Fagenya Kilometra Hedu Kanagatamrun Namadufe Kesa Toko Obozalaki Ayalo Karshi kumashantama walitibusun kutalea wasa na nawicha kakasun gaye matasani bahataniru. Ya unsa maalam midiani katatalalan? Midiani hordovna, ni dagenya si. Wanti agarru fi dagenyu baye nutulfate. Lamif gachana jenne lakopsa daptara banki banun bri miliena toko fi kumadibbaja banki galchine. Hawas ni kenya. Eya mamata un bri heddu kenne namni bri hin kamne yaadan nugargarun de kersakana lammi biran nuf gahajechun bokollo kuntala dibaja fene dufnera 600 kuntal bakallo cinan zematanan de gersakun kanjel qabati male kan tumuramiti jiratonni goluna gurage de gersata suf kakawum sakabu kanjela namo obbo basfat gizawofi obbo gammachu sayuda bokollona ye hezanat Lips Bokollo fi uffata daimani fi kanga esa namota dibbatoko uwisu finne dufnera namoni biro kana argani akakaka anifi lamilen kenya hanga kesani tdebanit nutis ittifufna lode fitum bezi ayemalku inya mekatlan inya makinochachina nesan satachwalen nanta yinen misabasbu kona bilen Nuti konkolaato ta Kenya bilisan isinif kennina isin yo walitti buuftan jenne konkolaachistoota kakaasun konkolaatan Kenya kaffalti male akkafe edufu goonerra hanga tumuratti isin bira jirra jenneti kan karora qabanne gara fuula dura midan kennuuf karora qaba lum gabari lisa takkadallo de gersicha kan arkafudan ittiyanan kantiba bulchinsa magala dase obbo sayed yusuf lamile godina gurage de gersa fidani dufangalate fetani juntan dina ummata nanno wakana qofa woso intane kan ethiopiano ta hundat jirani de gersa tasifa mukana ethiopiano nicimsani ittifufani ru jirani rum chagara tarsam bulo wogonochun iyeredda tornatu dijochun iyelaka biyikun hindi gamtu jedani lamile garagara waranaf Jolle isa erge akkata sirrin ofirra qolata kanjiru ummata Ethiopia hundada fageni kun hundi oso isan hindangesin degerse ittiyadani tasisan wanta ef onne korra galate fachun barbada kalib mamasgen fellegallahu buqatoni dasejran kuma dibba afurga aniru kanjedan obbo said ummata gurage fakenye gurachun waldegerun cime akaitifu gafataniru Rule Dame Adisavaran Fergamaniti Yomuncho, Gaili, Aba Oshane if Wayane, Biabir Maduma, Digafi, Lafe, Gozotation, Ijarame Diguf, Kanhundai Dajan, Keron, Oromia, Dragoni, Akumasena, Boti Kenya, Bermaduma, Bija Kenya, Yoroka Muchala, Ojechun, Mute Sadas Jiraniru, Ayala Masfin, Devalatakaba.
Senan Ethiopia kanu wachisuti rakoke saf alan wagota kumata madarbanif kormatam tus dinota shejin jifachun senat alotarra garat alotati darbu galmesi stejertem. La milen shes dinafim bitam nujecha biye sanif arsa gudaka falanirom. Abao shanin umat oromov kan dabbati oso hintani humna maka oromotin kan dabbati dam. Shanin oso umat oromov dabbatata e umat oromohin aje suture jara darga gonsala shida chasam. Abao shanin ugum oromurai. Ugama Oromoda, Oromodu batamale Oromoda, kafikanatu. Yomi yutanan, ummat Oromov abadayanan, tipele fodi micho mdandichu. Yomi yutanan, bilsikina jibu dandicha, jijirama kana jibu dandicha, tipele fmo, bilsikina rakan ummat Oromo ajit. Ubelewant, Kenya kan kote mula manjira. Rio ni Kenya bajet akan dua ni. Lugu makan aja lah ama. Bisa kena kan nusa rumor atfit. Malif nusoban. Iba tu kau tu rubat tapi lama kesat tabo shani raja ni juga kawan. Uba tu kau kurasan be tigrefa rubatan. Lugu mama tu rumor abat titanan. Dina rumor jin abat te. Rumor waran. Amma sa waran be rumor. Anak jisan Oromoo, andus Oromoo. Ummanni Oromoo sabaf sabla mota hunda walin jala lafto kumman kanjratu safu dutta sirna gada barachat ofidam. Humna sena sabu shesu him barbadu bandota maka Oromoo turesan irra ummanni Oromoo ofye ganno gochuk aba kanjanu dargago bulcha banuradam. Abawshan imo, kama kalisa gafi Oromoo gafa chud afakadinati hayu biyarra balisa turi, hayu ajisa turi, dargago kolasa turi. Sana ujindi mani gafa da kaniara to kuma umanu dina Oromo ta usani waqatu ifabasi Oromo waqat tamana wanta ifibun wan waq ni ifabasi Oromo da faqatul batifi kana yechul maka Oromo tim nelal maturi kalisa harramu kun ifabaira Oromo kana wanu batejuru fi isan kun furuma Oromo jinu mun dandan gun kuma dina Oromo tisan jarran kun to kuma af jalalan jijirama bi yafto kotani yerochi hojjetan male nanuma af amantan yerochi walnyanu miti kan jadan darga goni kun lamilen Ethiopia iddo jiran hundatti birmaduma bi yasani fojjechu qabu jadanirum yomi yutanan gafin Oromo sabaf sabla me hundan addabase sababirana jisinje indendamus iyadamus walin dalanni walin guddanni walin baranni walin jiranna walin hojjenna Akamiti kun ta inta indendam. Kana fu isan siyasa fi wannu godani yadu manam ni dubuni baddi weshalina dadda injigdi male yomi tan to kuma no meta Ethiopia injigu Oromo manis yomi yutanan sabab sablami umata amara Oromo afar tigre jadi adda ba undenda inta ku TPLF maluratti goda turani namota dubun jiranu tuntani namota duani yojinu dorgum sisa turan kun yani ke nya kafu duratti intar kanfani yada nama ajisu do Orang kali sedih ujung dorgam sisa tu. Tuhara orang hara ujung tu dorgam ni sadar kau dah ragin. Kuni mau main ni siasa lubu sani tin erafatan. Amat aku dah tim bituran dani rukanan. Isani tu fayyad mani. Goche isan nurut aku dah jiran sana hara ubat amir. Lalu ni juru ubat eh. Lalu ni juru ubat eh kan dua sedih. Wani badis badeh wani daba mes daba me hara ginjar. Amma ida isan nurut barre. Isan dibiani dina isani urfunan netani orang kali isan urat tu jicatronis ferfakatanu ya catronis dina walitunya catronis urfudatani kalat itu koragoraniro kun uga awanu bay amanu tiga rafu durati wani wajatamu kabu to kumaki nyan akacam sini jenan hunda kabu argira adunya ni seraganu bay to kumaki nyan amani gawai dabarre to kumaki nyan dina kdirat bobokam negara fula durati Kawajan tota dah tu tak kena dulu lah. Jadi kena defend ni kan rumah. Kopi lagi kena fawalin. Terus garis ni patut. Kami justru dah waktu tak kopi dupi hunde, dupi
hunde kenyaratin sababni kaumsa dibala biye kenyarati gama hida gudichati fi yero filen nuti maltu rewanje dufi akumata nanno amara kesetti sababa dolaniste e sabota addadatin midame fi akkasuma nanno farke settimo e sabalo latin humattu naddada midame deger samadi fingoni wanje durati wankoppe fanni kamna kesuman kenya hasidio kenya targamane juro kalat mangare scientist indeversa bagana ganno lufta ulfada na feru ke sanif sababni kaumsa dibala biye kenyarati ajiru gama hidarum safi yero filen nuti ratti mal fakkata tur ani kanadra misensa koreje gesitu wala blisuma oromon ture sambo demo amma ego ganna haram filame boda gursa ayudre fi dabicha jennon kanadra maka da aka blisuma oromon tisfudane biyi tokko wan qabeenya lafake sejurus qilesa biya bishanis dabalate albuda addadda dimmatti bawdaf biya biro kan gafattu miti warri amerikatis sero laga mexico idan mexico dani mari anne biyon hundunu qabeenya biya sane dimmatti bawda mirga qabu giddu galumman ne okammo giddu senumman biyota olla tifi kanfagotis yerobay edaf laga ida harom sakana lalchise egalagni mudda tejer qabe biyi kun dimmatti baten beektu biye gabata fudet biya ala tigegesa soil erosion dan biyi kun rakata akademtu generation in umma kiye kesatte arganjira enni kun danta duma biyi kun akan guddande barbada manfece diba gudda gochun biyota ka Egypt fi Sudan kan desertita ankana gargaru rakana fe wambro nigeria deto ineregu maffa resorsi qabdibiyi kuni amadura dimmatin bane resorsi albudasta e waddu beyond dinagre dan guddatan namota biye kana cada biyi kuni malaka qabdu wambe kanif kanati odimmabate ajija kenye jalani bati kanjedu wan qabani fakkata idallaga abayasta e guddine biye kana akagufatu fi diba sanitin ajija sanitin motuma bulu barbad rakanaf yo motumang dugala kandat apute biyi kuni negenyi si gafi guddajela akagalu wallalani nutifakkatu garunu timmo irra guddayen bekna biyi pota gama saddetta misaditi yo je kumsi kan kauta e central government ni ka motumang dugala federala yo kandat apute e gaafni afrika rako gudda kessa kaseenu be kamada biye kada kessas fintale yumman guddate to vacuum ni umame wan heddu ka udanda shoror kesumman isan sodatan sunille asi mushroom di ta udanda kanaf misguided policy da want suni ataw garu min biye kana mo nagad afsagade kenete jir tasgabayeto ala rais biye kesses olo de demu durada abate sagale kenete jir kanarati hirin injurochu it america werin injira waye sagale kenda churret american amata dibba lama fortami shallaka wotti democracy dan buludan isa mal jedan people's rule kanye dasal samboda kanagaru the government of the people by the people for the people yedo dimammatatif motuma umanni filaten buluda democracy sanit le perfectimiti rafsha mamtuka e kan iroda prefilmata godame trump biden roflamut institution to jabata etimale kan isan namarat ololasun america wol nyaachi sudaf jirada tur kana fi umanni biya kana I think umanni qaroda ful dura firle yote umanni biya kana wajabara namonni o kam gare dan of gurmesani godan kana ratti abba murti isata u hubachun qajerchu danda ide tayyar humni ala digir sanamoma umatti kray ko farati malif tiyevate malif matanano amara iddo da buqani fi
akasuma umata nanno fararatti malifin teefan kuni danta policy mata sani tikfachu dafwango danta o amma fakkenya biya kana kesa gadi demitor madubatte osedebise umata oromo addatti min sabayetu rage mirgisay ne gamne kana baralle debalate benshangul ogaden konso sidama warra kibba hunda woralalte lita kibballe ofrate gurra fardana anno sanit wanta ature benshamale gambella se ofrate lalte genocide gudda turate deme kuli murre tplfin tplf samin sarati modumma hunda wetae modumma kijiban ummata guwom sudan warra alati sakasumatti modumma minority wante firkatum maran ojjetatur qabenya biya kana zarafani warra isan de gara warra westi kessa namuta mala malum tumma dambe kaman heddu ofitti qabani jiran lobby sugodan I think anunambe ka 7 million la mafay basu turan warra lobby stotaf jarren kan hafte kanatu iyemale duran guyato kotte recharati ora saderati namambe katudwe gara manaman ibasaddetit guyasan afuran bafne amma akuma yero funyan nan ejetu man tedufa santate kanaf male wambiro qabatani latifakkatu kardi biya kanatin bargen godan barbadan warre westi kanatifakkatutti kardi suni moti plfh corruption ida waletti latakawanta f so horin leni jira miliona sodomi ol biliona sodomi ol biya kanaz rafani alatti geggesani jira warre sambira khayetan kun ammas gadde bani wa zarafu da fada yakka qabana garsisa indi kun immo kasara gudda isanitti fida full draft biya kana kesetti cooperation in biya kana wajin qabatan dantan biya kana kesetti qabal akuma fitensa tpdf farkata on sign all ega malif warra biro waayti gray qofadu batan kan yedusun kana wal qabate waan demuf amma askalu kan afar kesetti buljin sananno amaratti wanta tay yoro laltu qaysaniti bahani expandi wadani lola banani ummata heddum bi dani jira bagenya manni barnota wantu qamun irantur lola kesetti hospital wantu qamun irantur koni guidelines idum addunya la fakesir jira lola kesetti daiman manguddo dubarto tamidum barbaachisa kantan ruli combatanti tujira akata lolit gege famu kanarra alabani tiefannan isani guddan hammadan da andemani to guya mamurta to kotti karajbuti kana muruda sanamuranimmo bargeni motumma kana jilbi fechu da jilbi fechi sof babba amale haqana malalani lola dugarattir kadani kana akanta ne be kamada war waste sana e gaturan garunta so amma yero heddu fitinsa jimla kamay kadra fudaddu ahfar kesati kata fudaddu ganda amararatti kanta fudaddu tigray kesati bakka addadda isan wango danne fudatte balance miti war waste kan iyajiran himbekna mirga dala namani egrimo hin egdu kanjedus addunya birattu gafi guddata ya kan egne be kama iraq kesatti maltu ta afghanistan askalu kana maltu ta yemen kesatti maltu ta ajira syria ti maltu ta ajira libya ti maltu ta ajira kanjedu mesapi o kamo dogoram foreign policy america rabarachu dadabanto ko anta f human right o kamirga dala nama kan jedan kuni itti nama kan gowom samale mirga dala nama biye sani ke sattu kabajame ni jiragat fakkatu red indians yo fudatte biye america ke satta kamti jiratu
bakatan Inggrisi ero acci kubatetti mal god e biye sana isa sana sana ero lal tuana kana ma dan dubbich dubbi dantati danta biye sani keso danta America umata America tuntane danta warra mesha gurguratuti so kana nan iyi kuni dogumati hakad alla namati fkan iyi nota e kan Oromoo caalami da benjiro dubbatani fim beka sabote brolle akasu kana fi iyan yinna majrukun malisato kichi umman biya kana jabatato often do karadinek detin warana cima jarachudan hawasumadan bife kana ne kan orgubo we santaye kana ke sabawun indanda ama abawshani fi abut woliti damin sisani mali barbajis kana duro walin hojicha turammo wali galte harada tplf fi abaw giddu dinumma damale firummanin tur ha ta ogaru e gabiyet gallay boda karana gatin biye kana ke setti sera fi hera amma biye ke sjiru kana constitution e chukoti kana fudanne democracy dan ummani resat dimma baye abba fe da kafilatu tasgabin jiratato kan je duratti jenno fudanne lamma fa herrega ummani siyasa akati herregu wallalu ra ummata wajini re wan walitina mabusu fuanta ef enni kuni sirriti nuti karana gatin still karana gatin wajanna aba odaf motuman oyane dinature isa kana morra debi ani otu ifam ummata Oromo gafatani wan balle sanin tolchin lolatti demani to debi ani angot debi odaf wanti godan kana nuti dura dabanta wayani maqa Ethiopia jedu kana kai waamamne e fedini shin qabdu fi sababni buraw gota digdemi torban dabre ke sature mali waanu amma godan kana hidalaga abbay kana ful dura fakanta ne waan karora deera qabani bitutuni tasgabofte humne godatte resource kana takadi mambane waan barbadanif yero hunda rakon nanno sanira akaka waambe kanif kana godan tokusan lama fa yero lola Somalia TPLF ziyad bareo jinda abatan nuti adibli suma Oromo yero sanitti eastit operate godature motuma ziyad bare dura abate chuda danta umata Oromo tuksi suda bamale otu ango da kasani kana bela ani Somalia jinda abatani biofi nama ofi bukke sufi biofi kanuratti kante fatame isan yero hunda irkatumma raimba consistency in qaban dibba ala dura dabachu dafu manni waltau qaba tokuma samrute sada malif ummani modumon ala interesti danta biya sani tiksu daf hojjetu male danta biya kana tiksu daf imiti egypt state sudan america state worre bro har kana qachu kan barbadan dimma biya sani promote godu ray male dimma biya kana tifi miti so jirenye biya kana kan jiraachu dab jiraatu dalota amma jiru fi dalota foldura jiraachu malo mirgi biya satas gabbesu fi jirusa foyesu daf hojjetu isarra isara ka jirti male warra alaga har kan jirtu kana fi I think nakka jenno kenyetti wala bumman biya takka e gamu qaba wala bumma biya takka e rojennummo wala bumma namota mana sanake so ka biya sanake se galuti male kan dace qofamiti so man biya kana tas gabbawe tokumma dan hiresa kan gara fuldura isa tumurte fata male alaga kan tane obote jirenya dalota fuldura tifiya durra kana fe kana makun biya kana jiraachi sudaf waregamni kafalun irajiru kafalu qaba ega obbo ibsa nago saati kisan arsa gotani anga matu wanno jin turtanif maqada bakenyati maqamara media corporation singalati fadda ega dawotto ta amara media corporation kopin kenya qabanni anga matti sinfana turre kana fakkata kopi liberatin anga olti demut nagan futura